alaabaa ilmaan Oromoo dhiigatti dhangalaasee bare. Alaabaa san bar qabsaa'ee qabate malee mana keessa taa'ee hin qabanne bare. Hinjifannoo isaatiif alaabaa ol qabee bare. Oromummaa keetiin hin boonin jechuudha alaabaa ta'een uffatiin jechuudha Oromummaa firraa mulqi jechuudha hiikni isaa. Jawaar alaabaan uffatiin jechuun Oromummaa ta'ee firraa mulqi ati Oromoodhaan miti jechuudha Oromummaa ta'eetiin hin boonin yookaan Oromoo isin alaabaa ta'esan ni hin boonina Oromummaa ta'esan firraa mulqaanuun jechuudha kun asiin osoo hin taane asiin nu qalu. Joo qabsoo karaa nagayaatti atis kagale kaafaa'oodha mataan kee warri biyya jirtu hundi ammas qallaba mootummaatiin jirta kaafaa'oodha ta'uu qabda warri karaa nagaa qabsooytu guutuun kan kee Jawaarii hojii kaafaa'oo taate dhaabbachuutu sirra jiraata. Qabsoo karaa nagayaa takkittiidha barbaadna. Sii ta'uu baatti gara qabrii keetii qaceelta. As gubbaa teessee garuu dhaloota nuti dhiigaan jaarre dhaloota kee diidee biyyee nyaachiftee fiixee dhaloota kiyya eebbifamaa tokkummaan wajji deemu kaneen oguta koggaa rasuula harkaa tuutan lammata jalatti cichee jaarradhu dhaloota miidiyaa gubbaa waa hunda dhiisee itti beetti maraataa ja'ane dhaloota Haacaaluun guyyaa adii itti gorra'ame dhaloota Mahamad Amiin mataan irraa gorra'ame dhaloota Abdii Jabbaar itti gorra'ame kumaan tamni itti qofe na harkatti laaquu yaa bofa Ibiliis Rabbii kiyyaan firratti isiniin kun Jawaarii miti dubbichi no Jawaarii miti bakka tana miti dubbiin guddoodha bakka tanaaf hin jaamne isin dubbiin tun akka madaa kaleessa kaayanii dubbii jaarraatiin dubbii nadhiitiin dhaloonni arraa kun wal fixee dirqamatti dhumnee gadi jaarre ammas dhaloota boruu dubbii tana wal nyaachisuudhaaf kan haba qaalamee madaa saba jidduu kaayanii dugdaa garaa saba Oromoo godhanii gabrummaa jalatti qopheessuudhaaf dhaloota boruutiif kaja'ameedha dubbichi alaabaan qabatiin jedhamu Oromoo Filistiinii fi Israa'el walitti godhuudha ilmaan abbaa tokkoo fitti miti ilmaan Isaaqii fi ilmaan Ismaa'eel miti ilmaan Israa'el Islaamaa fi Musliima tadda qoodanii kaayyoo isaaniiti.